Abbootiin qabeenyaa hojii investimentii garaagaraa karaa seera qabeessa ta'eenii godinaalee Oromiyaa keessatti yoo hojjetanii hawaasa naannoo sanaaf faayidaa hedduu buusuu danda'u. Keessumaa carraa hojii dargaggootaaf hawaasa naannoo sanaaf uumuu dabalataan muuxannoo hojii fi ogummaa adda addaa jiraattonni naannichaa irraa argachuu danda'u. Tibbanaa bulchiinsa magaalaa baatuu fi nagellee Arsiitti argamuudhaan faayidaa investimentii hawaasni naannichaa beekaa laataa gaafanneerra. Investimentii jechuun wantoota faayidaa uummataatiif oolan tokko dhaabbata garaagaraatiin yookiin qaamman mootummaas ta'ee miti mootummaatiin yookiin organizeeshinii garaagaraatiin faayidaa uummataatiif wantoota faayidaa uummataatiif oolanidha jechuudha. Tajaajila uummataatiif oolanidha. Gara mootummaatiin illee galii ta'a. Galii meeshaa argachuu danda'a. Gara biraatiin ammoo jiraattota naannoo saniitiif hojii guddaa uuma. Hojii uumuudhaaf. Investii ennaa jedhamu hojii uuma jedheeti bakka san interpiriyoonii gochuuf kan dhufu. Investimentii tokko dhufee naannoo haala mijaa'aa mijeessa. Uummanni waan gaarii hawaasni akka irraa argatu uummataaf bu'aa inni kennu baay'ee guddaadha. Uummanni investimentii tokko naannoo sana dhaabate irratti hirmaata hojii gargaraa. Idilee hojii garaagaraa argata. Carraa argame irratti ni hojjeta. Hawaasichaa bu'aa gaarii kennaaf yookaan ammoo dhaabbichichaa bu'aa gaarii kennaaf. Dhaabbichi illee humna namaa kan argatu hawaasa keessa argata. Hawaasnis immoo isa hojjetee jireenya ofii fooyyessa. Kanaaf bu'aa guddaadha jedha. Namni hojii dhabeessa ta'ee lafa kanarra jiru muluun hojiitti gala. Hojiitti akka galee daandiin seeneeraa, maabiraatiin seeneeraa, qaroominnis akkasuma investimentii faana hin dhufe. Jireenya amma namni jiraatu kun investiin dureeyyiin gariin yoo dhufanii tokko tokko hojii hin jalqabne lafa fudhatanii kan hafanii malee warroonni dhufanii tajaajila kennaa jiru. Baay'ee kan biyya jijjiiranii jirutu jiru. Saabaanaa yoo fudhatte kunis akka dhufetti amma jijjiirama baay'ee hojii dhabeessa baay'ee hojiitti galchee jira. Abbaan qabeenyaa tokko maqaa misoomaatiin lafti kennamee fi misoomsuun jiraattota naannoo sanaaf carraa hojii uumuu fi muuxannoo dabarsuun faayidaa hedduu kenna jedhamee abdiin isarra kaa'ama. Kutaaleen yookaan ammoo hawaasni naannichaa ammoo irraa fayyadamaa ta'uudhaa fi dursa abbootii qabeenyaa maqaa investimentiitiin dhufanii fi eegumsii fi kunuunsi kan taasifamuu fi barbaachisuudhaati. Kanarratti jiraattonni kunneen. Abbaan qabeenyaa tokko. Hojii bu'aa qabeessa tokko ta'e tokko irratti dhufee investii godhee qabeenya isaa baasee investii godhee bu'aa argamuun ammoo ofillee fayyadee hawaasa naannoo sanillee immoo fayyaduudhaaf kan dhufu abbaan qabeenyaa tokko asiis ta'uu danda'a biyya alaatiis ta'uu danda'a biyya keessaas ta'uu danda'a dhufee investii godhaa hojii irratti hin bobba'a hojii saniin ammoo ofillee fayyadee hawaasa naannoo sanillee bu'aa buusa. Yoo eeyyama argatanii isaan hojii eegalan qabeenya isaanii seeraan wanti tokko jalaan badiin ni eegamaa fi qabeenyaa yookaan abbootii lafaa saniitiif kennanii yoo jedhan ni eennaa fi namni naannoo illee hojii hin uumanii hojii guyyaatiin hojii guyyaa kanaan ni hojjetaa ijaarratee fixatuu fi eegumsi baay'ee ikaaliin takka akka jalaan badnetti ni eegama. Namni naannoo kanatti illee guddisee keessattuu ganda keenya kanatti investirri haala mishaanii akkasii matamee illee oduu komii tokkoon arganne wanti tokko jalaan banne hundi isaa akka ijaaree geeffatee amma ittiin ijaaru akka sabaanaa illee hundinuu galata guddaa gandarraa illee qabanii. Kanaan duras akkuma beekamu gisee rakkoolee ulfaataan dhufasanidha. Hawaasni naannoo kanaa guutumaan guutuutti kenna jedhee ofitti qabatee eegumsa barbaachisu hunda godhee. Guyyaa tokko kan nama biraatti jedhee ilaalee hin beeku. Maaliif irraa fayyadamaa waan ta'eef bu'aa irraa argataa waan ta'eef. Kana waan ta'eef namni kamuu guddaa diqqaan dubartiin yaa'ee eegaa tureera. Ammas eeguudhaaf halkanii guyyaa gaafii tokko amma namni tokko sa'aatii kana yoo karaa deemu haga mattooqee harkaa fuudhee ilaalutti eenyu eessa deemta. Nama inni bira dhufee fi eessa akka inni deemu haga beekuu diras deema. Maaliif kan akkas godhaa? Mootummaan dhaamsa kana dabarsee. Qofa oduu hin taane kaleessuma eeguu waan beekuuf haga mootummaa illee labsii baasee eeggadha naannoo keessan jedhu guutumaan guututti hubannoo qara qabu irratti hubannoo edaate sirri eegaa jira faayidaan illee hin jira akkuma sana.
dureyyoonni bakka godina yookaan ammoo magaalaa filatan keessatti lafa fudhatan baay'een isaanii akkaataa hojjechuun isaanirraa eegamuun hojii isaanii raawwachuutu irraa eegama. Keessumaa abbaan qabeenyaa tokko naannoo tokko keessatti hojiilee investimentii adda addaa yeroo hojjetu hawaasichaaf bu'aa hedduu qabatee dhufa. Fakkeenyaaf jedhu jiraattonni kunneen bu'uuraalee misoomaa ta'an hawaasa biraa yeroo baay'ee komii ka'anii fi yerootti maqaa investimentiitiin abbaan qabeenyaa tokko bakka tokko misoomsu sanaan walqabatee ibsaa fi kanneen biroollee nuuf galuu danda'a nuuf galaas jira kaasu. Sababa sanniin ibsaallee arganna. Ibsaa qara dukkana keessa jirra. Mootummaan tiraansfoormerii tokko bitee naannoo kana dhaabuu waan hin dandeenyeef tiraansfoormerii isaanii kanaan dukkana keessaallee qabaaneen. Deebina namni hojjetaa kanaafis manni namni lafti asirraa qabu hin ijaarrata. Hin kireeffata namnillee. Hin kireeffata namni waan garaagaraa hin argata. Jettaan naannoo qara hojii dhabe dhiisii haga aanaa arsii nageelleetiillee gamaallee dhufe asitti hin hojjeta. Asi boqoteetti mana kanneen itti fayyadame. Manni amma ijaaramee kireeffamu kan itti galeetti. Namni baay'ee dubartii keessattuu dubartii gargaara dhiira caalaallee durba baratanii yaa'anii hojii hin arganne irraa caalaa ijoolleen dhiiraa addaa humna qaban gara barbaadan deemaniillee hin hojjetani irra caalaa dubartii kan isaan itti gargaaraman guddaa gargaaraman adamoomillee xiqqaa ta'u guddaa ta'u garuu carraa hojii hin uuma biyyattiin akka hin duune hin jiraachisa lubbuun biyyattiillee daandiin hin galaa maabiraatiin hin galaa bishaan hin galaa bishaanillee sababa isaaniiti bishaan amma dhugaa jiru kana kaanaa arsi nageellee arsiitiin dhufee dooleen deebee dhufu kun humna mootummaatiin miti kaas ga'ee jedhe humna investoroota kanaatiin walitti sheerii godhanii buusaniiti kaas fidanii asitti amma dhugaa jiru kunillee qara hora dhumnaa turre amata dheeraa. Investimentii kun yoo dhufu jibbaan dallaa tokko yeroo qabatu san dallaa san keessa biqiltuu adda addaan dhaabaa uummata naannoo hawaasa naannootii walii galuudhaan nageenya naannoo irratti hojjetaa wantoota baay'ee kunuunsa jechuu naannoo invaaroomentiin sun akka wantoota adda addaatiin hin jeeqamne eegumsa godhaa fi ni kunuunsa. Amma investimentiin kun duraan dursinee faayidaa numaaf kennaa akka jiru hubanneet nullee akka hawaasaatitti namoota hubannaa hin qabneefillee hubannoo kennaa nullee akka ofii keenyaatti hamma dandeenyutti kunuunsa ofii yaalii goona jecha. Fakkiitti yoo fudhannee jennee amma investimentiin kun bu'aa inni kennu tokkoffaa mana barnootaa irratti harka qal'eeyyiitii fi baay'ee qarqaasa guddaa godheera. Ijoolleen warra maatii isaanii harka qal'eeyyii ta'an. Mana barnootaa carraa bilisaan akka argatan baay'ee godhaniif. Lammata ammoo ijoolleen achi baratu sun bilisaan akkasitti yaalamtu yaala arga argatan dhaabbatichi kun amma hospitaalaa kun kanarratti hundaa'eeti keessattuu warra harka qal'aayyiitiif ijoollee barnoota irra jirtu kanaaf bu'aa gaarii kenneefeera. Warshaan Abaaboo Sheer Itoophiyaa. Investoroota yookiin abbaa qabeenya magaalaa kana keessatti investii godhan keessaa isa tokko. Egaa dhaabbanni kun hawaasa naannoo kanaatiif bu'aa guddaa buusee jira. Egaa akka biyyattittis yoo ilaalamu mana barumsaa banee hospitaala ijaarsisee buufata fayyaa ijaarsisee akkasumas ammoo mana barumsaa kana keessatti egaa manni barumsaa tokko yoo dhaabatu waa baay'eetu barbaachisaa baruu barsiisuudhaaf. Barattoota hanga ammaatitti barattoota hanga 6,000 fi 300 ol simatee barsiisaa jira. Kanaan ammoo dhaabbanni kun akka biyyattiittis barataa hagana kana ammoo keessummeessuudhaaf barsiisota barbaachisan qacaree hojjechiisuudhaan kana qofaa miti qulqulleessitoota hojjettoonni as keessa jiran gara 350 oli. Egaa hojjettoonni kunniinis carraa hojii argatanii jiru. Barsiisonni carraa hojii argatanii jiru. Hawaasni naannoo kana ammoo ijoolleen isaa iddoo itti barsiifatu, iddoo sammuu isaanii itti qaratu argatee jira jechuudha. Kun bu'aa guddaadha. Egaa investoroonni hedduun magaalaa kana keessa jiraatanillee hanga dhaabbata Sheer Itoophiyaa kanaatitti bu'aa buusee jira. Investorri tokko magaalaa tokko filatee bakka sana irrattis hojii misooma investimentii irratti bobba'ee hojjechuu fi fedhii yoo qabaate dursa ulaagaan guutamuu fi barbaachisa. Hawaasa biraa simannaan gaarii gaggeessitoota irraa ammoo dafanii lafaa fi kanneen biroo raawwachuutu barbaachisaati. Yeroo baay'ee rakkoo gama investimentiin wal qabatee ka'uu fi lafa investorootaaf kennamuu saffisiisuun abbootii qabeenyaa fi dabarsuu dhabuun rakkoo gama kanaan ka'uudhaati. Magaalaa baatuu fi nagellee Arsii keessattuu. Simannaan abbootii qabeenyaaf taasifamu maal fakkaata? Itti gaafatamtoota waajjira investimentiis dubbisniirra. Har dambal investimentii naannoo kanatti geggeeffamuuf akka carraa gaariitti kan laallamu waan ta'eef sanuma hordofee investoroonni baay'een gara nan dhufu. Nullee akkaatuma faayidaa uummataatiif
bu'aa investimentii saniitiin investora dhufu simannee hojii keessa galchine haaluma saniin kan deeggaraa jirudha. Karaa lamaan investimentiin isaa approve ta'ee kan gara magaalaa dhufu investimentoota biyya alaa gurguddoo diyaaspora akkasii kanneen yoo ta'e sadarkaa biirootti waliigaltee isaa raawwatee gara keenya kan dhufu dhufee waajjira lafaa wajjin qindoomuudhaan investorri dhufe sun hojiin deddeebiin lafa isaa fudhatee akkaatuma karoora isaatiin akka hojii keessa galu taasisuu jirra. Lafa dhabne jedhee investora nu komatu hin argine hangamatti. Qabeenyi uumamaa ittiin aanaa badhaatee waan ta'eef investoroonni as yoo waggaa dhufan nutis dursinee miira gammachuutiin ulaagaa guuttachuu qaban. Ulaagaa akka qajeelfama investimentiitti guuttamuu qabu guuttatanii erga dhufanii wanni uummanni barbaadus waan ta'eef miira gammachuutiin simanna. Haala qajeelfamni jedhurra dhaabanne wanneen isaan barbaachisu hunda akka guuttatan waan hanqifatanis akka guuttataniif deeggarsa barbaachisaallee gooneef karaa barbaachisuun akka itti galanii deeggarsa cimaa godhaaf deddeebaniillee namni dhaabbata lafa argachuudhaaf wanni isaan deddeeban badhaallee hin jiru. Haa ta'u qaamota dhufu deeggarsa dabalataatu gooneef akka investi godhaniif kanaan boodallee waamicha guddaa taasifnaa fi. Rakkoo gama hojii dhabdummaa ka'u hanbisuu keessatti carraa hojii dargaggootaaf hawaasa bal'aaf ta'uu danda'u piroojektoonni abbootii qabeenyaan ijaaraman. Kanaafis akkamiin tiksfamaaf laataa gaafanneerra. Taateewwan adda addaa haala yeroo faana mudatan keessattuu dhaabbileen afaan yookiin qarqara hallaangannoo jiran uummataan tiksfamaniiti kan turan. Dhaabbilee kana keessatti akka magaalota tokko tokko keessatti dhaabbileen nama dhuunfaa gubatan maal godhan dhiibbaan garaagaraa irra ga'usanitti osoo hin taane uummanni afoo dhaabbatee kun dhaabbanni dhaabbata keenya dhala keenyatu irraa nyaataa jira irratti fayyadamaa jira humna namaa asitti qacarannee namni hojii dhabaa ta'e rakkataa hin jiru kanaafuu ofii tikfachuu qabna jedhanii dhaabbatoota qarqara hara laangannoo kana jiran hunda isaatu uummata tikfatee har'a ga'e keessattuu naannoo simboo jedhamu dhaabbata baqqalamoo irraa dhaabbanni simboo jedhame booda irratti dhufe san uummata tikfatee har'aan ga'e kafaltii malee waardiyyaan ta'ee uummanni tikfatee waardiyyaa cinaa dhaabbatee akka hin gubanneef akka hin saamamneef haga har'aatti eeggatee of harkaa qabaa jechuudha uummanni. Investorri tokko gara magaalaa yoo dhufu yookiin iddoo investitti gochuuf yoo dhufutti baay'ee qabatee dhufa. Inni tokko carraa hojii uuma. Fakkeenyaaf carraa hojii yoo ilaalle abaaboo sheer kun hojjettoota gara 13,000 oliif carraa hojii uumeera. Kanaaf akkasuma hoteelli Haayilellee hojjettoota hedduuf keessatti hammatee kan qabudha. Hojjettoonni baay'een piroofeeshinaalis kan ta'u kan humnaallee hedduu isaanii as keessa hojjechuun faayidaa guddaa nuuf qaba. Kanaaf hawaasni namni baay'een asirraa akka fayyadamu ni beeka waan ta'eef haala gaariin abbootiin gadaa ofii isaaniitti eegu dargaggeessa ofii isaaniitti eegu. Akka biyyaattis ta'e akka naannoo Oromiyaatti hawaasni yeroo ammaa kana faayidaa investimentii sirriitti hubateera sirriittis kunuunsaa jira irraas fayyadamaa jira kan nuun jedhan kantiibaan magaalaa Baatu. Warri investimentiidhaan kanaan dura fudhatanii milkaa'an baay'een isaanii jiru waan isaan buusanis akkasumatti hin jira. Fakkeenyaaf dhaabbata yookaan kampanii abaaboo sheer Itoophiyaa yoo fudhanne waggaa 15 akkas lakkoofsiseera magaalaa kana keessa carraa hojii nama 17,000 oliif carraa hojii uumeera. Namni 17,000 kun magaalaa Baatuu keessa mana kireeffata, magaalaa Baatuu keessa uffata bitata, nyaata kan qopheeffatu asii listiroo irraa kaasee amma abbootii qabeenya gurguddaatti humna achi keessa qaxaramee hojjetu sun fayyadamaadha jechuudha. Isa qofa otoo hin taane hospitaala istaandardii isaa eege magaalaa kana keessatti ijaarame bilisaan tajaajila kennaa jira. Manneen barnootaa istaandardii isaanii eeggatan ijaaramanii namni 6,000 kan ta'u barattoonni 6,000 kan ta'an bilisaanii carraa barnootaa argatanii barachaa kan jirani. Tajaajilli gama sanaan dhufee fi guddina magaalaa kana keessatti saffisiisu keessatti gaheen kaampaaniiwwan kunneen taphatan hawaasni sirriitti tolchee bareechuu beekaa jechuudha. Kanaaf gaaffiin hawaasaa investimentiin maal dhufuudha? Investimentii duukaa ijoolleen isaa kan baratte carraa hojii akka argattu hin beeka. Mana yoo ijaarratte hoteela yoo banatte hoteelli isaa sunis investimentii sanaan akka walitti hidhatu sirriitti bareechuu beekaa.